بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وبعد. أحكام النون الساكنة والتنوين. درسين كينيا كنرى كتاب تحفة الأطفال لسليمان ابن حسين ابن محمد الجمزوري. أحكام النون ساكن الرائقل. بسم الله الرحمن الرحيم. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف، للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان، قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف، للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان، قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما. للنون نوني دافته، للنون نون افتهادا، للنون نون افتهادا. إن تسكن يسكنا كبات، إن تسكن يسكننت. وللتنوين تنوين في استهادا، وللتنوين تنوين في استهادا. أربع أحكام فرد نفر، أربع أحكام فرد أفريت التهافي. فخذ فرد تبييني إبسغي فرد جاشين سيفين إبسا رحمه الله. للنون نون افتهادا، إن تسكن يسكنا كبات. وللتنوين تنوين في استهادا. أربع أحكام فرد أفري في حكم أفريت التهافي. فخذ فرد تبييني إبسغي فرد. فالأول الإظهار، حكمي أفران الراخندرة. فالأول الحكم الأول في أحكام النون الساكنة والتنوين. أحكام نون ساكنات في تنوين الرا كندرة إظهارا. إظهارا يجون ملسو. ما الملسن؟ نون ساكنة كان ملسن يجون قبل أحرف حرفي لين درت، حرفي لين يدران دفت نون ساكنة كان هم ملسن. حرفي لين سنو للحلق kan gartee gara laagaatti hirkifamtu, laagarraa tan baatu sittun isiin jaha. Harfiileen sanuu lilhalqi laagaadhaa tan baatu sittun isiin jaha. Ruttibat tartiibee iseetiin wal duraa duubaan sii fida. Faltaarifii baradhu siin jedha. Harfiileen san hamzuun hamzaadha ka duraa. Fahaa'uun eegasii haatutti aana. Thumma eegasii aynuun ayniitti aana. Eegasii haa'uun haadha. Aynii fi haan sunuu muhmalataani kan nuqxaa hin qabne, kan qabxii hin qabne. Thumma eegasii ghaynun khaa, ghaynii fi khaatutti aana. Isaan lameen qabxii kan qaban. Hamzaan adna halqirraa bahaa. Adna hamzaa fi haan haatutti qishorraa oli. Thumma eegasii aynii fi haan wasta halqirraa bahan, laaga walqixa laagaatii bahan. Eegasii ghaynii fi ghaan adna halqi laagarraa bikka ol dhiyaatu, bikka gartee hundi arrabaa tanarraa bahanii. Harfiileen tun jahan laagarraa bahanii harfii izhaaraa jaaman. Libu'dil makhraj. Makrajni isaaniitii fi makrajni nuunii saakinaa waan gargar fagaateef akkasitti idaara kana godhamte. Idaarul halqii jaama idaarri kabiraa gana nu dhufu ta'a waan ta'eef kana idaarul halqii jenneeti qaban. Harfi idahaaraa ja'an kana yeroo nuunii saakinaa duraan dhufte ni mul'isan. Akkamitti akka mul'isan? Ahkaama nuunii saakinaatiif tanwiinaa kana gizee finne osoo ahkaama biraatti irra hin dabarre tokko tokkoon fakkeenya furna inshaalla. Wasaanii lammaffaan idghaamun hukumiin lammaffaadhaa idghaama jedhama. Idghaama jechuun akka afaan Arabaatitti idghaalu shay'i fi shay'i waan takka waan takka keessa naquudha. Idghaalu shay'i fi shay'i waan takka waan takka keessa galchuudhaatu idghaama jedhama. Akkuma jedhamu adkhaltu lijaama fi fammil faras. Cancalaan farda kaayee jechuu yoo barbaade. Akkasuma adkamtu mayyita fi lahdi eegartee janaazaadhaan laadii keessa kaaye. Akka afaan Arabaatti idghaama jechuun waan takka waan takka keessa kaayuudha. Akka warra gartee ulamaa'iin tajwiidaatti beekanitti immoo iltiqaa'u harfin saakinin bimutaharrikin bihaysu yasiraani harfa waahida mushaddada. Harfiin saakinaatii fi harfiin harakaa qabu wal qunnamanii harfii takka tashaddii qabdu walitti ta'uudha idghaama jedhama. Taariifa idhaaraa dabarsinee turre saniifin irra dabre yoo barbaaddan idhaara jechuun ikhraaju kulli harfin min makhrajihaa bighayri gunna. Gunnaadhaan maletti harfii hundaa'uu makhraja isii keessaa baasuu mul'isuudhaatu idhaara jedhama suni ka idhaara taariifni isaa akkasii jechuudha. Wathaanii idghaamun kan lammaffaadhaa idghaama. Idghaama jechuun hukumiin lammaffaadhaa idghaama bisittatin fi sittatin harfii jaha keessatti atat harfiin sun jumi'at kan walitti qabamte fi yarmuluuna keessatti walitti qabamte. Atat ma'anaa jumi'at walitti qabamte fi yarmuluuna keessatti walitti qabamte. Indahum inda ahlul fanni warra tajwiidaa biratti qad sabatat beekamtee jirti ishtaharat maana beekamtee jirti jechuudha. As keessatti yarmuluuna keessatti walitti qabamuun isiidhaa beekamee jira. Laakinna akkanaa jennu malee qismaani bikka lama qoodamti. Qismuun qoonni tokko yudghamaa ni idghaamama wal keessa naqama. Nuuni saakinaatii fi tanwiinni fiihi bighunna ma'a ghunnatin gunnaa waliin wal keessa kaayama. Biyanmuu culima warreen gartee gunnaa waliin wal keessa seenu suni yanmuudhatti beekama yanmuu keessatti walitti qabamaa jenna. Wathaanii hukumiin lammaffaa idghaamun idghaama bisittatin harfii jaha keessatti atat harfiin jahan sun yoo gartee jumi'at bisittatin atat harfiin jaha yoo dhuftee walitti qabamte. Wathaanii lammaffaan idghaamun idghaama bisittatin ay fi sittatin harfii jaha keessatti atat ay jumi'at walitti qabamte fi yarmuluuna keessatti walitti qabamte. Indahum inda ahlul fanni warra fannii tajwiidaa biratti qad sabatat ay ishtaarat beekamtee jirti. Laakinnaa haa ta'u malee qismaanii bikka lama qoodama idghaamni. Qismu yudghama qoonni tokko ni daqamamaa wal keessa naqama. Fiihi bighunnatin ay ma'a ghunnatin ghunnaa waliin biyanmuu yanmuudhatti ulima beekamaa. Wallaahu a'lamu ahkam. Darsiin keenya kanarraa asirratti raawwata.